wallahi namni isiniif miidhamu hin jiru. Isinumatu miidhama, isinumatu jireenya keessan keessatti aarsaa kaffala. Isinumatu waan meeqa ta'a. Waan kana mee gabaabsadha. Galatoon beeti. YouTube okay, videotiin namaa kaffala. Kontaktii keessan kontekstii wanni keessan ilaalee jechuudha. Inni kun garuu maa inni wanti inni isinii kaffalu maaf kana duukaa cinqamtu. Dhaabbadhaa waan kanarra. Gabaabsa of gabaabsa. Akkaawuntii banadhaa fayyadamaa ilaalaa rakkoo miti waan kairii poost godhaa sheer godhaa namoota gaarii hordofaa. Garuu yoo isinii danda'an lafarratti rakkoon qabu adeemaa rakkoon qabu fuuluma keessan kana iyyuu mul'isaa jechuudha. Garuu sooshaal miidiyaa kanarratti niqaaba godhaa suuraa keessan kana fuudhanii siirii isinitti hojjechiisuu danda'u. Tokko inni kan biraan yeroo sooshaal miidiyaa kanarra baatan warroonni wantoota garaagaraa gurguratan du'aayii godhadhaate sirra ba'a. Isiniif galee du'aayii godhadhaati waddaadhaati dhaggeeffadhaa. Waddaadhaati udu'a keessan tolfadhaati du'aayii godhadhaati ammallee akkasuma habbatu saudaa zayitii saafaa fuula keessan kanatti dibadhaa ba'a. Fuula keessan kanatti kas godhadhaati xiqqoo maxaaf ofitti godhaati ofitti dibadhaa ba'a. Akkasitti warri dawwaltan kun sa'aatii madawwaltan dhabdanii akkasitti sooshaal miidiyaarra hin ba'ina fuula keessanitti abbatu saudaa kana dibadhaati harka keessanillee mul'atu yeroo hedduu harka keessanitti dibadhaati ba'a. Yeroo dhaxxanii banattan bismillah jedha banadhaa. Warri maali warri asirratti gurgura garaagaraa gurguratan warroonni zayitii gurguratan warroonni uffata gurguratan waan garaagaraa gurguratan maali sinoon caffartu inu taaltu duniyaan isini asirratti ittiin caffaraa video maana agarra bara wantoota singootan amma kun video tokko videoon vaariyaali isini beennaan ituu udaan dibattanii isiniif rakkoo miti vaariyaali masiniif haa ba'udha. Kana mini wanta isin barbaadan duniyaan caffaraa fidan caffaraa mabaddi isini galee duniyaa isin utaalaa fiddan duniyaa isin sirbaa fiddan dhiichisaa fiddan dhiichifataama sirbaa mana keessanii baatee baddi kana quba qabaadhaa. Isini galee maal isin agarra miti sirboota garaagaraa irratti sirboota caffaraa irratti hidhattanii uffata beeksistu. Sirbaa mana keessanii baatee baddi duniyaan akkasii. Duniyaan waan qubna gara qabu miti jechuun waanuma gatii guddaa qabu miti. Seenaa Saad ibn Amir fa'aa dhageessaniittu isin kan Umar ibn al-Khattab bulchaa godhee biyya Kuufaa irratti amiira isaa godhe jennaan Umar ibn al-Khattab namoota iyyeeyyii ganda keessan keessaa mee fidaa jedhe ummata sanaan. Achii booda seenaan dheeraadha. Namoota iyyeeyyii ganda sanaa gaafa fidanii Umar ibn al-Khattabitti kennan. Subhaanallah. Listiin maqaan namootaa keessaa Saad ibn Amiridha kan maqaa tokkoffaarra jiru. Eenyu amiira yookaan bulchiinsa biyya Kuufaatu iyyummaatiin sadarkaa tokkoffaarra jira. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu warda amirukum faqirukum jedhe. Amirri keessan yookaan hoogganaan keessan hiyyeessaa jedheen yaa Umar jedhanii namni amma isaa rakkatummoo nu keessa hin jiru jedhan. Maali jennaan dhaggeeffadha. Guyyaa Jum'aa gaafa salaata masjida dhufu barfatee dhufa. Maaliif barfatee dhufta jennaan sababii inni barfatee dhufuuf jedhan uffata isaa miiccadhe uffata tokko qofa malee hin qabu. Uffata kana miiccadhe
amma inni naa gogutti qullaa kiyyan dhaabadha mana keessa waan ta'eef amma uffanni kun naa gogutti hin eegaa jedhe Saad ibn Amr radiyallahu anhu warda isa kanatu isa jabaa akkasii kanatu isicha gatii guddaa akkasii qabu kanatu Umar ibn al-Khattab duniyaa ergee fi jennaan kuukoo dheeyye mataa qabate haati manaasaa maal taate yaa abbaa manaa kiyyaa Umariin ajjeesanii jette Umarti du'ee jette maalti ta'e musliimootatti ajjeefame jetteen laa jedhe waan sana caaluudha jedhe maa inni waan sana caalu jennaan duniyaati mana keenya seenee kanaaf iyyitaaree kanaaf boossaaree jette haati manaa sana booda qabeenya sana guutuusaa miskiinaaf akka hiramu itti himte haati manaa qabeenya sana guutuu miskiinaaf hiramu guyyaa wayii keessummaatu mana isaanii dhaqe mana eenyu dhaqe bettu mana Saad ibn Amir dhaqe Saad ibn Amir ituu islaamummaatti hin dhufin nama qabeenya guddaa qabu ture subhaanallah keessummaan mana isaanii dhannaan nyaanni mana isaanii jiru waan nama tokkoof ga'udha sana booda isaan naxalaa yookaan sheelaa waan jedhamu qofa qabu mana keessaati uffatan hin qaban tokko kana qabadhaa lammata nyaanni nama tokkoof kan ga'u qofatu jira waan nama lamaaf ga'u miti nyaanni achi booda haati manaa nyaata dhiyeessitee nyaata dhiyeessuuf nyaanni nama tokkoof malee hin ga'u maaliin godha jettee abbaan manaa mari'atte ennaan abbaan manaa akki jedhe maal goonaa isheetiin jedhe maal goonaa jette abbaan manaatiin jennaan akka gootu jedhe abbaan manaa yeroo fiddee nyaata kana nuuf dhiyeessitu ibsaa yookaan kurraazii waan jedhamuun beektuuni waan dur boba'u sana akka isanni dhaameetti akka dingatatti bu'eetti nani dhaamsaa ibsaa kana yookaan kurraazii kana yeroo inni dhaamu ani akka isa nyaatuttiin bakka nyaata fudhannu sana keessummaa keenya kana duukaa arkuma kootti keessuma kaa'een baasaa inni nan argu dukkana keessa akkasitti inni nuuf nyaatee quufee haa bulu keessummaan kun jedhe walii galanii okeedhan akkasitti nakka nyaata nyaatutti afaansa cam godhaa keessummichi akkasitti nyaatee bulee sana booda ofii isaanii uffata tokko malee hin qaban uffata kan biraa hin jiru isaan bira uffanni uffata alkan uffatanii bulan uffata tokkitti qofa qabu biddilibsii jedhamu kana jechuudha achi booda keessummaa sanatti dhaqatanii shaashii sana uffisanii ofii isaanii haati manaaf abbaa manaa uffata malee bulan ituun uffatiin achi booda maal jedhee namichi keessummaan sun yaa Saad ibn Amr eessa dhaqe qabeenya kee durii jedheen ati nama akka qabeenya malee qabu turtee bar eessa dhaqe qabeenya kee durii jedhee gaafate islaamummaa duranni sooressa siniin jenneere jennaan karaa fagooti fuuldura keenya jiraayyuu ganda tokko jira ganda sanatti fe'anne waan qabnu guutuusaa ganda sanatti fe'anne jedhe gandi sun immoo biyya oolanii hin galledhaa jedhe gandi sun gandaa karaadha ba'aati nutti ulfaata jennee gandaa karaatti fe'anne qabeenya keenya guutuu jedhe rabbumaaf jecha kenninee fixnee jechuudha duniyaa qadrii ishee Saad ibn Amr hin boo'ee qadrii duniyaa maaf mana kootti dhufti siniif galee duniyaan kuni okay duniyaan kun waan akka kanaadha jedhee dubbate duniyaa isin dhiichisaa sirbaa mana keessan fiddan sirbaa utaalaa caffaraa mana keessanii baatee deemti duniyaan sun
Abubakar Siddiq kan inni jedhe dhageessaniittu addunyaan gantuudha maaliif amantuu jedheen inamanina addunyaan gantuudha nama ganti namoota hedduu gante dunyaan jedheen Abubakar takkas jedhe bar addunyaa gantuuf jettanii nama miidhaan jirtaniisin qabeenya namaa saamaan jirtaniisin kunoo namatti falfala dalagaan jirtanii ilma namaa miidhaan jirtanii nama balleessaa jirtanii jireenya namaa irratti murteessaa jirtanii murteessaa jirtu gantuudha garuu addunyaan kun isin ganti addunyaa gantuu maaliif amantuu jedhee kunoo Abubakar Siddiq radiyallahu anhu warda dunyaan kanadha ishee kanaaf jettanii ganda falfalaa ganda xonqolaa dhaxxanii hin dhaabbatina akaraa keessan hin dhabina kun dhaamsa kooti ergaan koo asirratti dhaabbata rabbiin yaa ayyuhal ladhiina aamanu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuhaa jedhe yaa warra rabbitti amantanii tawbaa ishee qulqulluu taate tawbadhaa gama rabbii keessan deebaa rabbiin araaramaadha rahmata godhaadha yaa namni falfala dalagattee gama rabbii deebi rabbi siif dhiisa yoo ati tawbaa qulqulluu tawbattee gama gooftaa kee gama gooftaa guddaa deebite rabbi siif dhiisa mee irraa dhaabbadhuuti rabbitti boo'ii leelii ka'ii dhaabbadhu rabbi guddaan siif dhiisa dunyaan argadha jettee kan namatti goote hisdiif kan namatti goote gama rabbii deebi rabbi siif dhiisuun hin mala mata dureen irraa dubbataa ture mata duree kanaati mata duree kana asirratti hin dhaaba namoonni daqiiqaa tokko tokko nama shaniif nan kenna daqiiqaa tokko tokko irra garuu dabarsitanii hin dubbattan namoota hedduutti argattanii as keessa jirtu akkasin isin jedha galatooma jazaakumullah khairan salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daqiiqaa tokko tokko Dubai Oro okay Dubai Oro jirtu eenyuti dura argatee fi eenyu booda argatee hin beeku Taahir ayye Habib Abdallah obboleewwan namni seenuu hin danda'u maal akka ta'e hin beeku urjii namni seenuu hin danda'u daqiiqaa tokko tokko irra dabarsina azaaniin nu biraa ba'eera biiftuu biiftuu bakka kana nama shaniin jedhani bara tokko lama sadii afur shan kanaachi hin galchiina namni tokko biiftuu ayyee hawwii arsii hawwii asii hawwii tole roomaadha Ustaz Dubadan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada. Nagamu ya? In nagama dubadhu. Daqiiqaa tokko si kenneera. Ustaz gaafi wayin qaba daqiiqaa tokkotti nu maari gaafadhu. Fatwaadha. Fatwaan dhaare. Fatwaan gaafii dhuma yaa. Ayyee tole tifuufi dafi. Ustaz nama kiristaanaa wayii dhiira jechuun yoo asallame itti rumunni taa'e yoo yaade sababuma nama fuuchuudha yoo asallame. Sababaa si fuuchuuf yoo asallame yoo gaafa si duukaa wal dhabe immoo kafaraachuudha. Jechuun bakka hin barre gaalaa isaa hin taa'e itti malee utuu gaafatee itti galuun hin taa'e. Akka gootu dhimmi kuni dhimma fatwaadha. Ati yookaan namni gaaffii kana naa gaafadhu si jedhee nama kaafiraa duukaa kaafira jechuun nama rabbiin tokko Nabi Muhammad ergamaa rabbiidha jedhu waliin waa'ee gaa'ilaa haasa'uun harama. Dubartiin Islaamaa nama amantaa Islaamaa hin qabne waliin waa'ee gaa'ilaa haasa'uun never gonkuman danda'amu. Kanuma baruuf Ustaz galatu.
duuka asawun hindanda'amu. Qur'aana keessatti Rabbiin akki jedhu dubartiin islaamaa tokko bareedaa yookaan jamiila nama akka malee bareedu mushrikarra gabricha rabbitti amane fokkataa sanatu caalaa fi jedhee Rabbi dubbata Qur'aana keessatti. Kanaafuu haraamadha waan hin danda'amnedha. Duuka asawun hin ta'u waa'ee gaa'ilaa. Galatoo. Fatwa post mata tenan gafatin ulfaadha ayyee. Tol. Namni itti aanu eenyudha? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Biiftu. Jirtu ustaazii baga jiraattan. Baga jiraan. Waa'ee hijaaba ture isin gaafachuu barbaadeen jechuudha. Waa'ee hiqaamaa walumaa galattuu iyyuu. Waa'ee niqaabaa. Hiqaama kanatti namni tokko amma gisee Itoophiyaa jiru hiqaamatee yoo deeme biyya ambaa dhufanii hiqaamatuu hin danda'u hin buufama waan ta'eef wanti akkana kun akkam ta'uu danda'a. Galatoomi ulfaadhu fatwaadha kan itti na gaafataa jirtu. Atamma yoo jarri kee ituu ofirraatiin buusin yoo isaan niqaaba godhadhuuti hojjedhu jedhanii si eeyyamani hojjedhu niqaabuma godhadhu hojjedhu yoo isaan siif hin eeyyaman ta'e immoo niqaaban godhatiin. Si galee? Hin ta'u jedhan fakkeenyaaf ustaazii gaafa duraa suuraa hin dalageenaan ana soonni fi eegalee hin gala malee suuraa hin dalaguu jedheen. Eega akkas taate qaama eenyummaa godhatuu hin qabdu yookiin jalbii ballee godhatuu hin qabdu jedhan. Kalaas lafa kaayee Rabbiin garuu akkam akkana godhuun beeku malee. Jechuun wayaa babal'aa uffadhati walumaa gala. Wayaa babal'aa uffadhu mataa qullaa deemaan jirtu miti bira. Indee mataa qullaa waa hiqaama dhoogan malee garuu hiqaama jalbii godhachuu hin danda'amu. Eeywa rakkoon qabu wayaa babal'aa uffadhu maa wayaan babal'aa hin jiraam wayuma babal'aa jiranii. Hin jiraala. Eeywa akkas godhii. Yoo jarri kan siif eeyyaman ta'e kan sana caalu argatte akka kanaa godhi. Speeshaalii immoo sooshaal miidiyaan fayyadamta waan ta'eef sooshaal miidiyaa kanarratti fuula kee qullaa hin bahin. Isa kanadhaan inni irratti haasa'aa ture irra caalaa. Allah sanaan illee Rabbiin kee sodaadha. Rabbiin kee naa qajeelchuu otoo dura dogongoree naa haadhiisu. Abshir. Ayyee galatuma akka rakkoon qabu. Nagaatti bakka nagaa keessa jiraadhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Hawwii asli dubbattee tamineeti. Xumuraatti isaa? Assalamu alaikum. Ina sabni ustaazi. Tole dubbadhu. Akkam nagaadhaa? Fayyaa alhamdulillah. Ustaazi gaafiin keellee anasillee waanuma niqaaba kana niqaaba garuu ni dura biyyatti illee hin godhanne asitti hin godhanne garuu ni yadheeti meeshaa isaa bitadheen ture. Dalagaa irratti niqaaba uffatanii dalaguun naan mija'uu si mija'uu naan jedhanii naan lafa kaayetiin garuu nama kaminis taanaan maatis ta'e maalis ta'e viidiyoonis taanaan maalis taanaan naada waldaan qullaa hin bahu miidiyaa irratti illee waan kee qullaa gadi hin baasu garuu meeshaan kee lafa jira rabbiin irraa gaafataa. Laa waan itti bitatte moo uffannaa tati bitatte moo? Niqaaba irraa nama gaafataa jedhan yoon uffanneef. Laa abshirii uzuriidha kan kee abshiri isa kana ishee. Ayyee taate ustaaz ammas illee gaafii tokko dhiifama garuu. Waa'ee fatwaan an gaafatin ani fatwaan deebisu. Waan mata duree kana qabatu. Laa fatwaan an gaafatin. Isuma bas yaane waan biraatti miti. Waan quraan irraa isin gaafachuun malee. Tole. Dura quraan akka badduun jaaladhaan ture garee keessatti illee qaraan ture amma dammoo waan quraana jibbisiisan wallaale maal akka ta'e hin beeku dhugaa rabbi. Tole. Lakkoofsi ko piroofaayilii jala jira achi jalaa fudhadhu. Eessa jirta? An Duubaan jira. Ayyee ofimmaa ofii kee yaali quraan ofitti qara'u quraan ofitti qara'i. Salaataa jirtaami? Salaatis illee yeroo inni salaata yeroo na jibbisiisa maal akka ta'e hin beeku. Salaata dabarsitee beektaa? Dhiistee beektaa? Salaata jechuun fakkeenyaaf salaata asrii faa salaatuma dhiistee beektu qabdaa? Dalagaan narra osoo dalagaa irra jiru yookiin irraa fadhee irra dabareetiin zuurii ta'es asiris ta'es narra dabaree yeroo. Bakka salaata sirra darbe sana salaattee beektamoo hin beektu ture? Irra deebee salaateera. Salaatiin hin hafne qadaan goone isaa? Qadaan goone garuu mataa kana qal'aa na dhukkuba mataan kun na dhukkuba baay'ee quraan illee na jibbisiisa salaatis yeroo na jibbisuu jira. Tole ayyee amma waliigala lakkoofsa akka piroofaayilii jalaa fudhu keessaanii naman si qunnamsiisa tole. Okay, yes, taati galatoomaa jazaakumullaahu khairan. Ma'asalaam nagaa keessa jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Warri guyyaa gaarii warra halkanii simbira halkanii halkan gaarii nagaatti. Assalaamu alaikum. Gosummaa waan fokkattuudha. Namni kun nu bara rabbiin jireenya garaagaraa nu qoode wallaahi akkanuma wal jibbina malee waggaa 100 hardhaa namni isin argitan kun kulliin qabree jala jira.
meetiin xalla namni addunyaa kanarratti yeroo laallu waan hin dhumanne fakkaataami maaliif akkas fakkaata beeyta kun hin du'a kun itti dhalata kaantu du'a kaantu ol dhalata sababa saniif namni hirdhachuu dhabe malee waggaa 100 hardhaa wanni hardha addunyaarra jiru kun kulliin qabrii keessa jira aniifatillee ati na dhageeffattullee ani naasa'aa jirullee eessa jirra waggaa 100 hardhaa wallahi qabrii jala jira waggaa 100 hardhaa qabrii jala jira nuti kulliin jechuu rabbiin rizqii kee badheesii kaa'e anaafillee badhee kaa'e ani amma daabboo nyaadhu bulu ati nyaataan jirtu daabboo ati nyaattee bulu daabboo ati nyaattee bultu ani nyaachaa hin jiru uffata ati uffattu ani uffataa hin jiru uffata ani uffadhu kana ati uffachaa hin jirtu mana angalaa jiru ati galaa hin jirtu ka ati galaa jirtu angalaa hin jiru rizqii garagaraa rabbii nuu qoode dachii rabbiituun bal'oodha maa ol jibbitanis ispeeshaalii musliim namni ofiin jettu islaamummaan akkana turte kalee akkana dhufte islaamummaan akkana nu geette jaalalaan nu geette wal kabajuudhaan abboo ani hin nyaadhu ani hin dhugu ati dhuge osoo jedhanii bar afaanii wal fudhatan warri ansaaraa fi muhaajira haala kanaan islaamummaan nu geette hadda ummanni keenya ati arsii ati jimma ati maal a'uudhu billah kuni jaahiliyyummaa namni rabbii yoo namni gariin rabbii sodaata namni gariin ka rabbiin hin sodaanne ka nama sodaatu jira namni gariin immoo ka nama hin sodaanne ka rabbii ofii sodaatu jira ofirratti namni garii kalachuun sodaan warri hadda gosaa wal qoodu kun baay'een isaa lachuun sodaatu rabbiin illee sodaatu nama illee sodaatu wal'iyaadu billah waggaa 100 hadhaa qabrii jala jirtaati kulliin kee maa wal jibbita fuuldura rabbii aalamaa dhaabattaa maa wal jibbita maa rizqii walii nyaattan an amma rizqii keessan nyaataan jiru mee namni hamzaan an haqa sirraa qabu tokkochas ba'i ispeeshaalii namni dhiiga wal dhangalaasu nabii rabbi sallallahu alaihi wasallam guyyaa qiyaamaa wanti jalqaba ilmi namaa gaafatamu addimaa dhiigaadha rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa biraa keessatti salaata jedhan dursi wanti ilmi namaa gaafatamu guyyaa qiyaamaa salaata jedhan hadiisa biraa keessatti dursi ilmi namaa wanni gaafatamu dhiiga banii aadam jedhan hadiisni kunniin lamaan waliin dhabu yennaan waliin dhabu hadiisni dursi ilmi namaa salaata irraa gaafatama jettu haqa rabbii banii aadamirraa ammoo ilmi namaa jalqaba irratti dhiiga gaafatama hadda dhiiga wal dhangalaasaa hartan gootummaa godhee namni kenna laayivii banee wal qalaa jira laayivii banee waan gocha fokkataa walirra dalagaa jiran wallaahi kulliin keessan qiyaamaa fardan kafaluuf jirti qabrii dukkana si eeggattu san waan sodaatu namni natti hin fakkaatu wal'iyaadu billahi garuu ni argita wallaahi walin xiqqeessina walin jibbina darasaan illee darasaan namni tokko dhiifama naa godha namni tokko immoo maal arginaa sheekarratti raddii godhu sheekarratti illee raddiin barbaachisu namni sheekaa walirra raddiin godhina walirratti raddii yoo gootan bifa qur'aanaa fi hadiisa daliila godhadha aqwaala salafa waa sadan kana reenuti ragaan kenna afuri qur'aana hadiisa kabiraa qiyaasa sahiha qiyaasni hundaa miti qiyaasa sahiha akkasuma ijmaa'a qawli ijmaa'a jechuu afran kana daliilli kenna fakkeenyaaf waan qur'aana irra hin jirre ka hadiisa irra jiru jira akkasuma ka qur'aanaa fi hadiisa irra hin jirre warri ijmaa'a yeroo jennu maa'ii wal gahanii fatwaa tokko yoo kennan ijmaa'edhaan gadaa tarellee haa ta'u waggaa 20 durallee ulamaa'iin bakka tokkotti ummanni nabi Muhammad ulamaa'iin bakka tokkotti wal gahanii fatwaa wayoo kennan jechuudha ulamaa'iin kulli fatwaa san irratti yoo walii galan ijmaa'a jenna jumhuura jiran mallee jumhuura jechuun harki caalu jechuudha ulamaa'iirraa harki caalu fatwaa wayii kennee fatwaa san irra walii galee ulamaa'iin harki biraa immoo yoo khilaafe jumhuuredhama kun harki caalu fatwaa san irra walii galu ijmaa'a jechuun dammoo كلين علماء فتوى ويرت وليقلوا إجماع قياس الجر قياس صحيح قياس كل متي قياس صحيح رجعان كنا أفران كان رت نمني هنداي وانا سو ولي ناسو بيكم سو ولدورة دابتشو نمني غارين كأصوله هنكران برا كراتين اللي أريد درسوا كسنجرو هدي أمامه كسنجرو مدورة كسنجرو أفنى كسنجرو سني كلامي نمني تكو وان كان أفر رادا بيف beekumsa hin qabu hin jedhu namni tokkollee asirra ba'ee iyyaa ooleef beekumsa qaba hin jedhan beekumsi iyyaansa keessa hin jiru kanaaf namni
sheeka ta'ee sheekarratti raddii godhu miidiyaa irratti tukunillee xiqqeenna. Waa hedduu argaa jira maqaan dha'u malee jechuudha. Namni tokko yoo dogoggore akkaataa itti gorsan qaba. Suuta gorsan. Ispeeshaalii namni sheekarratti raddii godhu hin ta'u. Sheekeroon yookaan darasaan akka kiyyaa utaalee namni sheekaa tokko yoo dogoggore raddii irra godhuuf hin cinqamin. Sinii galaami waan wayii maslahaa fi mafsadaa wal bira halaalu. Qaacidaa islaamaan lafa jira kitaaba laala. Qaacidaa islaamaa hatta daa'aa keessatti qaacidaa laalu wayya. Dhiifama carraa isinii kenna. Daa'aa keessatti mafsadaan lama yoo walitti dhufe qaacidaa islaamaati. Mafsadaan lama yoo walitti dhufe mafsadaa irra xiqqaa qabatan. Maslahaan lama yoo walitti dhufe moo maslahaa keessaa ka irra olaanaa qabatan qaacidaa islaamaati. Fakkeenyaaf nabiyyallaahi Muusaa fi Khidriin yookaan Khadiirii yoo fudhattan qissaa kana isin yaasa inshallah haasoftanii carraa isinii kenna jazaakumullaahu khayran carraa isinii kenna inshallah qissaa kana qofa haasa'ee san booda carraa isinii kenna. Ani dhaamsi kiyya hawaasa muslimaa nama akka kiyya daa'aa godhuuf jechuudha. Daa'aa keessatti maslahaa fi mafsadaa laala. Ammallee mafsadaan lama yoo walitti dhufe mafsadaa xiqqaa qabatanii tana qaacidaa tana qabadha. Lammaffaa maslahaan lama yoo ol ga'e maslahaa olaanaa qabatanii qaacidaa tana qabadha. Fakkeenyaaf nabiyyallaahi Muusaa fi Khidr yookaan Khadiir maqaan isaa haala lamaan dhufe warra seenaa biraatti jechuudha. Warri kenna warri Oromoo Khadar jedhaanii Khadariin hin dhufne. Khidrii fi Khadiiriin dhufe haala lama kana. Khidri haa kana kasraa goonee jechuudha. Khidri jennee Khadiir jennee haala lamaan kanaan dhufe maqaan isaa. Nabiyyallaahi Muusaa fi Khadiir yeroo waliin deeman sirriin na qalbisa. Doonii yaabbate. Eenyu yaabbata? Muusaa fi Khidri lachuu doonii yaabbatan. Ibnu Kathiir rahimahullah kitaaba tafsiira ofii keessatti qissaa kana bal'isee fidee jira. Xabariillee ilaaluu dandeettanii. Yeroo doonii kana yaabbatu jedha warri mufassira bakka kanatti ijoolleen doonii kanarra dalagan Khidriin ni beekan. Sababa Khidriin yookaan Khadiiriin beekaniif jecha nabiyyallaahi Muusaallee yaabbisanii birriillee irraan fudhanne tola yaabbisanii jedhan tola birri irraan fudhanne tola yaabbisan. Sababaan isaa Khidrii waan beekaniif biyyuma keenya kanattuu nama sheekaa wayii nama xiqqoo sadarkaa qabu wayii namni yeroo waasi yaabbisu birri sirraan fudhatu beekamaadha. Sababa Khidriin beekaniif jecha doonii kanarraa yaabbisanii birri irraan fudhanne. Doonii kana yaabbatanii yeroo waliin deeman jalqaba irratti seenaan keessi dheeraadha. Waan an dalagu kulli nan gaafatin jedheen Khidrii nabiyyallaahi Muusaadhaan. Nan gaafatinii jedheen seenaan keessi dheeraadha isinii gabaabsee beeka. Duuba yeroo xiqqoo achi deeman Khidriin kun doonii kana dhoose. Miyuutu godhe obboleessa kiyya. Doonii kana dhoose eenyu dhoosa? Khidri. Warri garii ni dhooseedha warri garii immoo dooniin kun muka qabaami mukuma takka akkana keessaa fuudhee jedha mukuma takka akkana keessaa baase jechuudha. Akkanuma keessaa ol baase muka tokko. San booda Muusaan ni gaafate. Maaliif waan akkana dalaydaa uummata tola sitti oole birrii sirraan fudhatiin ati akkamitti badii itti dalaydee doonii isaanii sinigalaami doonii isaanii bifa kanaan akkana gootaa jedhanii of guddisuun hin danda'amaa jiran akkami of guddisa maaliif beeynaa miti. Tiktaakii tanarraa bara zeeroo jirra. Ani of guddisuu kan hin beekne I don't know naangalli akkanumatti haasa'a. Akkamitti naagaluu didee dhugatti maal jechuudha. Sirriidhaam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Qissaa tana fixee inshallah haasoftanii. So maal jedheeni yaabbisee biraa kuute dhumarratti kawaasa didalaga Khidri beekamaa seenaa suuraa kaafiin keessatti dhumarratti gaafa deebii kana deebisuu fi maal jedheeni wara'ahu malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba wanni an doonii kana dhooseef jedhe doonii kana fayyaa yoo dhiise mootii badaa tokkotu nu dura jira doonii fayyaa yoo arge doonii kana harkaa fudhata sababa kanaaf doonii kana uree jedheen. Amma bakka kanatti mafsadaa lama wal gahe ilaala. Mafsadaa lama. Mafsadaan lama dhoofamu dooniin mafsadaan. Mafsadaan lammaffaan dooniin fudhatamu. Kamtu caala? Doonii yoo dhoofamte ni dalagamti ni sirroofti homaa takka rakkoo qabu jechuudha. Mafsadaan tokko kan ni sirroofti garuu doonii mulu guutumaan guututti yoo fudhatamte namtichi harka qullaafe jechuudha. Kanaafuu mafsadaa lamaan keessaa kam qabatere Khidri gagadi aanaa qabate jechuudha. Dooniin
guutumaan guututti fudhatamee namni sunniin harka qullaa fuurra dooniin sun dhootee irra hafee fi dooniin sun haftee fi dalagachuutu caalachuu. Kanaaf daawaa keessatti namoonni keenya daa'iin mafsadaa laaluu qaban, maslahaa laaluu qaban. Hedduun namaa argaa jirra amma gaafa munashinni abdoosh dogoggora namni tokko tokko ba'ee deebii irra kennu. Maaliif kennuu dhabne nu? Dubbii bitaa mirga laala, dubbii bitaa mirga laala, fooloo bichaa laalina, laayikii bichaa laala, hin laalina kan ni yaaki dubbii bitaa mirga laalaati haala saniin deemaa isiniin jechuu barbaadeeti yoo dogoggore kaa kun nafsee kiyyarraa yoo dhugaa dubbadhe illee rabbumarraa akkasumas tartiiba kennina obboleessa kiyya kana miyuuti irraa kaafatee Anwaar yaada naasaa ture irratti inshallah salaama ta'ettee akkasitti oofta obboleessa kiyya yaada gabaabsite Anwaaris Waalaikum salaam wa rahmatullahi sagalee keetii qoyisi. Awak ke sana itu bukan lagi fana. Pan siapa tu pan festival tak? ايش ما شاء الله جزاكم الله خيرا ان دكتور هارون مو انه كجدكم ان شاء الله يا دك عبد الرا غباب سيتي اللي تنفوفتا امبرا باي لايفي كان سينو ان سالفدل والله كدربا سالفد يو سينجا دنامنين سوبا سيتاني اي نفاري دا باي لايفي كان لندو فيرو تك دفا بلسك يا دكتور هارون يا دك عبد الرا ان شاء الله ايه دكتور هارون ميوتي راكافات دوتي ايه هارون اتتارياتي اني يروبرا اسينا ات هارون شهارون ان دكنا كنجو چوكا كوفيا وعليكم السلام ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله نتوركي دا Sagaleen koo hin jiraame keessa bakka na bira waan bareedara turtaniin wallahi waan silaa barbaachisu waan irraa dubbatamu qabu waan namoonni hedduun tanii dhiisan kaafeedha inni bakkansa illaas taasam zaayoo sagaleen kiyya jira irrabbasha na biraam rabbasha sagaleen illee qulqullina hin qabu akka wayii rabbasha mul'attan hin beekne qooduun shari'aa islee nama tokko argaa hin jiru asirratti yoo sagaleen jiraate namni tokko dubbadha itti dhagamu. Neetworkii kee sirrii hin jiru sirreeffadhu deebi mee shaaru. Ustaatam zaa. Sirreeffadhu deebi. Amma deebitaniira nama sirrii hin jiru? Amma sirrii jira. Amma sirrooni? Amma sirrii jira. Shaaruun sirrii jira. Ustaadha. Namni itti aanu kun shaaruun wannoo yoo na dhageettan wannoo godhadhaati. Sagaleen keessatti baa deebi'a mee baa deebi'a. Nama akkamii? Amma bareeda jira. Waan gosummaa irraa osoo dubbatan seene wanni gosummaa wal qoodin wal fixuun hin jiru shari'aa islaamaa keessa ergamaan rabbii kabajamaa fi jaallattu Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaafa gazwaa banil mustaliq irraa deebi'an akkuma hundi keessan beektan bishaan wahii irratti namni lamaa wal dhabe jiran nama warra muhaajiraatii fi warra ansaaraa keessa bishaan wahii irratti wal dhabanii wal dhahan jiran harkumaan achi booda ka muhaajirallee yaa warra muhaajira biratti kan ansaaraan dhahaa jira nama reefu islaamummaatti dhufe fakkaata
كأنصار اللي ورا أنصار اسم برتنا ده جنان نمني هقو ولدتن كاكين يعني جاهلية وأنا بين أظهركم دعوها فإنها منتنة يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام أسوان جدوك سنجرو الدعوة ورا جاهلة دوران نمني يو صوفي اللبات والفتن أسوان جدوها فإنها منتنة يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام isin ajooftaa dhabdanii deemna warri gammoojjii Saudi Arabiyaa keessatti waan bineensi akka walii walirratti hin hojjenne subhaanallah bineensi akka bar bineensi sirriin jiru neetworkiin eenyu shaaruuni kanaa ofii hin nyaatu waan bineensi wajaa'iba neetworkiin sirriin jiru eenyu shaaruuni kana baa deebi'a yookaan sirriin jiru neetworkiin irra bashaara hedduu rabbashaadha ishi